Shamarran keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jaarsa akka hin qabne Rabbi isin irraa qabu. Ka gartee qullaa nama kaasee feesbuuka irraan nama oolchu, ka maqaa nama balleessu, ka waan hin taane namarra kaa'u Rabbi isin irraa kannu. Obboleessa kiyya ilma dhiiraa, haati mana keetii haqa isiin sirraa qabdu gurraa guurii fudhadhu yoo wallaaltees. Keessaafuu yaa nama maqaa Islaamaa himattee dubartitti roorriftu. Kaan dhiitichaadhaan, kaan sookketaan tumaa, kaan gartee suuraa isii kaaseeti qullaa isii feesbuuka irra gad lakkisee maallaqa faa irraa barbaada, yookaan kaan gartee akka fedhe godha, ni beeytaatu. Obboleessa Islaamaa, dhaamsi kiyya, faradallahu alal azwaaj, dhiira irratti, jaarso warra gartee bultii jaaree qabu kana irratti Rabbiin waajiba godhee jira. Haqa jaartiin isinirraa qabdu. Jaartiin haqa haati mana keetii haqa sirraa qabdi. Hayni isiin sirraa qabdu maali? Haqa san faman hafidaha wa hafaza alayha. Haqa isiin qabdu namni tiiseef, haqa isii eegee fi mirga isii ka eege, wa adda alaa wajiha. Akka isiin haqa gartee dhibbarraa dhibbatti isiin irraa qabdu namni eegeef, faqad hafiza wasiyyata nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dhaamsa nabiyyiin dhaame san dhugaa nama tiifatee jedhan. Namni gartee haadha mana isaa, jaartii isaa, mirga isii, haqa isii guututti eegeef dhaamsa rasuulaa kanatti dalage jechuu. Dhageeffadhu yaa obboleessa kiyya. Ka gartee bultii jaartee jirtu, ka ganaa jaaruuf hawwii qabdu. Gurraan dhaggeeffadhu, ka afur fuudhaa, ka maarree fuudhaa jetteetuma lakkooytu. Dura haqa isiin qabdu, takkittii qabdu haqa guutiifi. Dhaggeeffadhu, si galtee? Maal jee duuba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Haythu qaal istawsuu binnisaa'i khayraa. Dubartiif khayrii dhaamaa jee Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Khayrii dubartii dhaamuun isii qullaa kaasanii feesbuuka irra gad lakkisuudha? Isii gorsuudha? Khayrii isii dhaamuun isii sookketaan cafaquudha? Isii boksiin tumuudha? Isii akka fedhan godhuudha? Laa, obboleessa kiyya, eeysaa fidde waan akkanaa? Eeysaa fidde? Kan gartee istawsuu binnisaa'i khayra jee sallallahu alaihi wasallam. Khayrii dubartii tanaa dhaamaadha jee Rabbiin, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Khayriin isii dhaamuun diin irratti isii qajeelchuudha. Karaa Islaamaa irratti osoo isiin obboleessa kiyya, aboo Rabbi sodaadhu faa jettuu, osoo gartee maqaa Islaamaa qabduu suuraa isii kaaftee feesbuuka irraan, aboo, istawsuu binnisaa'i khayran jechuun, obboleessa kiyya, waa haala ati irra jirtu kanaa miti. Isii cafaquudhaan, isii xiqqeessuudhaan, isii saaxiluudhaan miti. Istawsuu binnisaa'i khayra. Dubartiin jaartii teeti, haadha mana keetiiti. Dubartii hoggaa siin ja'an gariin namaa inumaa aboo dubartii nurraa dhiisi maarreedhaatii ja'a. Tuffii jechu ni wallaale, miskiina, wallaahi hedduu nama wallaalaa namaati. Dubartiin ta aalima deeysu isi, ta jeeyne deeysu isiidha. Ta obboleeytii dhiiraati, haadha teeti. Dubartiin waa hundaanuu, kara hundaanuu si caalti. Sii galtee? Dubartii yoo hin jiraanne ni hin jiraattu. Dubartii tanaafuu kana olii gaffi fiiydanii maraachaa jirtanii. Si galtee? Oggaa harkate, ka harkate ni'imaa hin beeku. Ka Rabbiin jaartii isaa kanne ni'imaa hin beeku. Nama duratti gad lakkisuu, kara isiin deemtu oofu, oggaa kanu maraattee tanuma akkasi qalbii ittichi guurtu sani bar isiin. Tanuma gartee qalbii ittichi guurtu sani. Hoggaa mana fidde afaan sii wallaaltee tuffattu san, wallaahi Rabbi si haa qajeelchu. Si galtee? Dubartiin ta tuffatanii miti. Obboleessa kiyya, kabajaa qabdi. Ta jeyne deessu isii. Ta aalima deessu isiidha. Obboleettii dhiiraati. Haadha dhiiraati. Si galtee? Kabaja qabdi. Tanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam istawsuu binnisaa'i khayran jee. Ilma dhiiraa dhaggeeffadhu. Gaafa duraa osoo ol hin fuune onnee itti ergitee biliq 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 gootee, hoggaa isii guyyaa 2 3 hojji bulte boksii fi sookkataan eegalte ganaa. Eessa jirti wanni kanaa? Istawsuu jee sallallahu alaihi wasallam. Namni Rasuula jaalattu dhagee waan Rasuulli jee. Dubartiif khayrii dhaamaadhaa jee. Ee, khayrii dhaamiif jechuun maali? Amala bareedaa wajji jiraadhu jechuu. Hin cafaqin jechuu. Hin arrabsin jechuu. Hin xiqqeessin jechuudha. Si galtee? Kabaji jechuudha. Ol fuudhi, kabajaa kabajii deemiin jechuu. Duba Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akki jee, maal jee sallallahu alaihi wasallam? Faman hafiza hada alhuquuq, gartee haqa isii kana namni tiise, hi haqa isii irratti namni tiise, akkuma gartee dabarsine, Rasuulli hadiisa biraatti akki jee sallallahu alaihi wasallam dubbatee kaana. Duuba maal jee sallallahu alaihi wasallam? Istawsuu binnisaa'i khayran jeeti, dubartiif khayrii dhaama, khayrii irratti isii gargaara, amala bareedaa wajji jiraadha, haala bareedaa wajji jiraadha jee. Duuba namni akkanatti wajjiin ka jiraatu taate gabrootan Rabbii irraa maraxamaa ta'a jechuudha. Gabrootan Rabbii irraa maratamaa taata. Khayrukum khayrukum li ahlii jee sallallahu alaihi wasallam. Caalaa namaa taata. Caalaa namaa taate jechuudha. Dhiirarraa caalaa jechuudha. Caalaa jechuun maali? Nama sadarkaa qabu jechuudha. Nama faaruu qabu jechuudha. Nama beekama taate jechuudha. Yoo haati mana keetii khayrii sirraa harkatti nyaachisuu, obaasuu, uwwisuu, hirriiba isiidhaa, jaalala kennuu fi si galtee dogongora si irra dabruu fi haala hundaan wajjiin gartee jiraachuu. Moo haadha mana keetii jaartii fuutee gartee isii dhooysitee, kaameeraa lafa dhooysitee kaaftee gallakkisuu, nama bakka wanni isii xiqqeessu, maatii isii xiqqeessu yaadu, laa, kanaa miti. Kuni gadi galoo namaati. Warri waan kana dalagu gadi galoo namaati. Kamaanaa dubartiitu hin beeyne, kan haatinuu kabajaa irraa hin qabne, kan obboleettiinsaa kabajaa irraa hin qabne, gadi galoo namaati. Namni dubartii qullaa kaasee Facebook irra gallakkisu, wallaahi kuni gadi galoo namaati. Diiniis hin qabu, maqaadha himata malee, Rabbiis hin beeku, hawaasallee kabajaa hawaasaatillee hin qabu jechuudha. Kuni nama kabajaa qabu jechuun khayrukum khayrukum li ahli jee sallallahu alaihi wasallam. Caalaan keeysan nama fiinte jechuun, nama kabajaa qabu jechuun, hayyuu namaati jechuun, nama beekama jechuun, nama jaartiin isaa kabajaa biraa qabdu. Nama haati mana isaa jaartii isaatiif khayrii qabu, ka bakiilan taane, ka jaartiidhaaf qabeenyaas nafaqaas sirritti kakannuuf, jaalalaas kakannuuf, hirriibaas karraa harkattu, ka waa hundarraa harkattu, kana jechuu khayrukum jechuun, ka isiimmaas khayrii irra kaasu, hijaaba uffachuu irratti, salaata salaatuu irratti, akhiraa dalagachuu irratti, jaartiidhaaf deeggarsa ka ta'u, kana jechuu khayruun in wa ana khayrukum li ahlii je sallallahu alaihi wasallam. Anis caalaa keeysanii jaartii tiyyaa fi je warra isaatiif jechuu, warra qabuuf, kana jechuu dhiira jechuun. Dhiira jechuun dhiira kanaati, ka mana keessatti jaalalaas beeku, ka gartee kabajaas beeku, ka gartee waa hunda beeku. Kana malee kan gartee torbaan takka hojii taa'ee guyyaa kaan qullaa kaasee Facebook irraan dhaabbatu, ka halkan sokketaan qaama tumaa bulu, ka boksiitti baru, ka dhiitichaatti baru, ka maallaqa qofa irraa nyaachuu jaartii barbaadu, kuni dhiiraa miti. Rabbi dhiira isaa godhu. Kuni nageema qofa uffate malee waan dhiirummaa jaan hin qabu. Rabbi isa haa qajeelchu. Si galtee duwwa akhrajahu Ibn Hibbaan. فعلى الزوج أن ينظر إلى زوجته على أنها سكن له. Jaarsarraa wanni eegamu, jaartii isaa oggaa laalu, mana namni mana fi keessa qubatu tokko wayita darba akka gartee manaatti, suknaa, waan bakka itti qubatutti ilaalu qaba. Maaliif kuni wanni ta'uuf? Tarkunu ilayhaa nafsu, ka lubbuun isaatti hafuura baafattu ta'uu qaba. Lubbuun isaa haadha mana isaatti hafuura baafachuu, sammuun isaa achitti hafuura baafachuu, jana janaa fi ganda keessa fiiguurraa manatti deebi'ee mana isaatti hafuura baafachuu, akkasitti haadha mana isaa tana laaluu qaba jechuu kabajaadhaan. Maaliif? Watakmulu fi jawaariha xumaaniina, yeroo gartee mana isii bira ol seene qaamni isaa hundi hafuura baafachuu, qaamni isaa hundinuu hafuura baafachuu. Watarbitu bilhayaati ilkariimati, jiruu bareedduun isaa walitti hiitee, sa'aadaa ta gammachuu qabdu, isii wajjiin jiruu gammachuu ta hiraar hin qabne jiraachuudhaaf tattaaffii godhuu qaba jechuu, yaalii godhuudha qaba jechuudha. Abbaa kiyya, si galtee? Abbaa kiyya, maaliif? فهي ليست عادات للزينة، meeshaa manaan bareeffatanii mi dubartiin mana fiddee manaan bareeffattuu miti. Meeshaa alarraa fidanii manaan bareeffatanii miti. Dubartiin meeshaa manaan bareeffatanii miti. Walaa maxaxxatun maxiyyatul lishahwa, qunnamtii qofaa fi ammas tafuudhan manaan bareeffachuu fi qunnamtii qofaa tafuudhanii miti. Meeshaa namni gartee itti fayyadatuu mi dubartiin. Si galtee bara ilma dhiiraa? Meeshaadhaa miti. Manaan ta bareeffatanii oggaa isiin dulloomte ala darbanii ta biraa fidanii miti. Meeshaa miti dubbiin. Si galtee? Qunnamtii shahawaa fedhiidhaaf qofa ta fuudhanii miti dubartiin. Walaa gardan linnaslif hasb, ilmoo qofa irraa dhaluufii miti wanni fuudhan. Ammaas ilmaanuma haadha dhaltu faayidaa biraa maal qabdi? Kan namni gariin jiru kana sirrii miti. Tanaa jechaa miti kan dubartii ka fuudhan jechuu abbaa kiyya. Bal hiya takmilatu ruuhiyyatu lizawj. Lubbuu tee sii guutti, ruuhii tee sii guutti. Kophaa dur jiraachuu turtee arraan tana guutamtee jiraatta gammachuudhaan jechuu. Yakuunu biduunihaa aariyan. Yoo jaartiin qabaanne, isiin yoon jiraanne, qullaa nama deemu jechuu ati. Hoggaa isiin dhufte garuu uffata uffatta. Fadiilaa, kabajaa, waa hedduu qabda jechuu. Faqiiran min bawaa'is al-istiqraar wa xumaaniina. Dur manni kee mana firraa tolchuun dhaqqabdu. Bakkuma keessa ciiftee keessaa deemta. Keessa dhuufaa bultee ganama keessaa deemta. Si galtee istiqraar harkata manni kee. Manni kee kun hafuura baafata. Yeroo alarraa dhufte nyaanni qophaa'ee si eega. Waa hunda qopheessitee si eegi. Gammaddee jiraata. Xuma'aniinaa waan jaamu sabata harkatte jechuu. Sabata harkatta. Yoo durganda keessa ka deddeemtu taate, arra mana deebiteeti haadha mana keetiitii wajjiin gatteessee kabaja harkatta, xuma'aniina harkatta. ولهذا يشير القرآن في قوله ومن آياته أن خلق لكم. Dhaggeeffadhu waan Rabbal Aalamiin ni jee. Waan Rabbal Aalamiin ni jee dhaggeeffadhu. Yaa kasooketumaan cafaquu fi isuma arrabsuu fi isuma xiqqeessuu fi isuma baaxiluu fi feesbuukumarra isii dhoofuu fi wooma kana malee hin beeyne. Rabbiin akka jedhu dhaggeeffadhu. ومن آياته, milikeetaan an tokko tahuutirraa hije, أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا, lubbuu teeysanirraa jaartii isinii uumuun. Eenyutu jaa? Rabbiitu jaa. Aadam abbaa keenya alayhi salaam gaafa gartee Rabbiin isa uume, cinaacha isaa kan bitaatirraa Hawaa uumeef jechuudha. Si galtee Rabbiin suma kadhiiraa kanarraa أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا, jaartii isinii uume, nama akka keetiiti sirraa uumamte. Sa namni kamii if xiqqeessa immoo barantanaa na dhibe. Abbaan akkamii if xiqqeessa? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم jee Rabbiin. Cinaa keetirraa uumamte dubartiin, alarraa hin dhufne. Ilma namaa dhiira kana isumarraa uumamte. Bar silaa fagoo biraatii dhufte dhugaa waan biraatii jenna. Sirraa uumamte dubartiin, muraa qaama keetiiti. Namni kami qaama keef xiqqeessa? Akkami qaama fii tuffata? Akkami dubartii jee qaama fii tuffachuu, qaama fii xiqqeessuu kun akkamitti taate? ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Dhaggeeffadhu, anaami kaja'u Rabbiitu jaa. Lubbuma teeysanirraahiin jaartii isinii uume. Allah yaa Rabbi, mee dhaggeeffadhu. Silaa jaldeeysa taate, silaa waan biraarraa uumamte, namni itti dhiyaatu ni jira. Sirraa uumamte, nama akka keetiiti, cinaa qaama keetii kanarraa uumamte dubartiin. Eeysa taati sooqetaan cafeeytu tuni, tagartee ati boksiitti bartu tuni, bar qaama kee kana sirraa uumamte. Ilma namaa bakka biraatirraa hin dhufne, sirraa uumamte. Deebii ilaalime, ilma namaa dhiirarraa uumamte dubartiin, obboleeytii dhiiraati, haadha dhiiraati. Tanaaf Rabbiin ومن آياته, milikeetaanan tokko tahuutirraa hije, أن خلق لكم من أنفسكم, lubbuu teeysanirraa hin isinii uume je. Gurraa guurii fudhadhu yoo si gasseenuu didde. Ilma dhiiraa ka dubbiin galuufii didde, ka dubartuma tuffachuu fi xiqqeessumaa fi yaallisaa kanuma hoggaa bira dhufte jechuu aboo waan hin taane takkatti kalaalu. Si galtee? أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا, jaartii lubbuu teetirraa hin isinii uume je. Ilma namaa maaliif jennaan, لتسكنوا إليها, akka gamasii hafuura baafattu, jana janaa ganda keessa kan fiine lalallalal. لتسكنوا إليها maali? Dalagaa irra dadhabdee hoggaa dhufte mana tolchitee si eeyti, nyaanni kee qophaawee si eega, isiin uffata bareedaa ajaa'iba uffattee si eeyti. لتسكنوا إليها, mana akkanatti tole dhiiftee ganda keessanii deddeemtaa, gamasii hafuura baafatte, sammuun tee gamasii hafuura baafatte, qalbiin tee gamasii hafuura baafatte. Si galtee? Qaamni kee gamasii hafuura baafatte, jaalalti teessan haareeyomaa deemte. لتسكنوا إليها. Dhaggeeffadhu, Rabbiin tanatti hin oolle. وجعل بينكم مودة ورحمة, jidduu teessanitti maaliin godhe je? Jibbansaan godhe hin jenne Rabbiin. Dhaggeeffadhu, ka guyyaa 2 3 hoggaa hojii bulte ganaa sokkataa fi boksiitti eegaltu, Rabbiin akkas hin jenne. وجعل بينكم مودة ورحمة, jidduu teessanii maallaqaan godhe hin jenne, jidduu teessanitti jaalalaan godhe je, akka wal jaalattaniin godhee je. Intaltummaan namaa tahaatee siin dhalin, ta obboleeytii teen tahin si jaalatti. Si galtee? وجعل بينكم مودة, jaalalaan isin jidduu godhe je Rabbiin. ورحمة, rahmataan godhe. Maaliif kana hunda wanni godheef Rabbiin? Rabbii uumaa kana hunda uume, dubartii tana bareechee, qaama sii hunda dahaba godhee, ilma dhiiraa sii bareechee, hoggaa isii garte hunda haa. Oo jettee akkasitti wow hin jettu. Sii galtee alattuu akkas jettaami, mana keessa immoo akkas hin jenne. Qaama sii hunda dahaba godheeti akkasi malee qaama sii nama biraa hin garsiifne godhe. Huccuu si qofaaf qaama firraa baaftee agarsiisuu qabdu si qofa. Nama ka deemu hundaami jechuu. Duwwa Rabbiin kana wanni sii godheef akka wajji bashannantee, hafuuratti baafattee, hirriiba irraa harkattee, laal, jaalala irraa harkattee, sii galtee, khidmaa irraa harkattee, wal khaddamtanii wal kabajjanii akka wajji jiraattan wanni godheef milikkeetaan an tokko tahuutirraahi jee. Alaa dhuftee dubartiin hoggaa kana lubbuu teetirraa uumamte. Ifit deebi'i ilaali. Ifit deebi'i ilaali. Yoo obboleeytii mana keessaa hin qabaanne haadha tee yaadadhu. Obboleeytii yoo hin qabaanne haadha tee yaadadhu, haadha qabda. Namni haadha qabu waa dubartii akka haadha ifiidha cafaqeetiis qullaas Feesbuuka irratti waraabee gadi hin lakkisu. Dhageessee abbaa kiyya. Rabbiin litasku wajaala beeynakum mawaddatan wa rahma. Duwwa jaarsi hoggaadha jaartitti iyyaan laalu. Iyya bereedinaatiin laalu qaba. Iyya jaalalaatiin laalu qaba. Iyya jibbansaa osoo hin taane iyya hawwii gama isii qabaachuutiin laalu qaba jechuu. Obboleessa kiyya, yaalma dhiiraa. Huquuqa, haqa guddaa sirraa qabdi dubartiin. Haqa waajiba Rabbiin godhe. Laa yaquumu bihaa walaa yar'aahaa illaa zawjun yakhaafullah. Haqa dubartiin qabdu kana namni eegu jaarsa gadi galoo osoo hin taane jaarsa Rabbi sodaatu qofa. Ka sodaa Rabbii qabu, ka waan ma'anaan addunyaan taate beeku, ma'anaa aakhiraa beeku, ka jaalala beeku kana jechu. Nama Rabbi sodaatu qofaatu haqa isii kana eega. Waya'lamu ilma al-yaqiini, duwwa ilmii dhugaadhaa beeka. Namni Rabbi sodaatu kuni annahu muhaasabun, irraa gaafatamuu ta'a jaartii tana yoo itti roorrise, haqa isii yoo miidhe, haqa isii yoo guutu baate akka irraa gaafatamu beeka. Haadhil huquuqa idaa qaama al-azwaaj, hoggaaniif ittiin haqa isii kanaan ka'an, haqa Rabbiin irratti godhe guututti hoggaadha dhiirti tun haqaan dhaabbatte, kaanati sa'aada, gammachuu dhufaaya. Illaa samii yoo rooba buufte dachiin midhaan magarsiti jechuu. Yoo dhiirti samii taate dubartiin dachi taati. Yoo ati gartee dachi samii taate isiin dachi taati jechuu. Si galtee du'a hoggaa ati haqa isiif irraa eeyde, kabajaa kanniteef, jaalala kanniteef, gammachuu harkattaaya. Wa hasalat xumaaniina, mana keessatti galaas gammachuu dhufa jechuu. Hafuura baafatta, wal loluun hin jirtu, wal xiqqeessuun hin jirtu, wal arrabsuunis hin jirtu. Isiinis haqa kee waan eeyduuf atis haqa siif irraa eeyda, gammachuu harkattaniya. Wa shaarat ilmar'atu bifadli zawji aleehaa, jaartiin hoggaa kana sadarkaa jaarsii isii kun isii irraa qabu beeyteeti haqa isaa kana firraa galatoonfachuudhaaf tattaaffii gooti. Hoggaa amala bareedaa sirraa garte, hoggaa bultii bareedduu sirraa garte, haala gaarii hoggaa sirraa garte, isiinis siif haqa kee firraa eeguudhaaf tattaaffii gooti jechuu. Maaliif? Waan bareedaa waan sirraa garteef haqa kee eeguudhaaf isiinis tattaaffii gooti yaa yoo ati haqa isiitiin dhaabbatte jechuu. Waannahu mu'minun billaahi, yoo ati nama Rabbitti amanu taate, abbaa kiyya, qaa'imun lillaahi bihaqqi, dura haqa Rabbiitiin nama dhaabbatu yoo taate. Nama haqa Rabbiitiin dhaabbatuutu haqa jaartiitiin dhaabbachuu danda'a. Wa huquuqa ibaadi, haqa gabroottaniitiinis. Haqa Rabbii qofaan, gariin haqa Rabbii qofaan dhaabbata, haqa gabroottaniin beeku. Nama lama, nama haqa Rabbiitiin dhaabbatu, haqa gabroottaniitiin dhaabbatu santu haqa jaartiitiin illee dhaabbachuu danda'a jechuudha. وإذا رأت المرأة من زوجها الاستهتار والاستخفاف بحقوقها، jaartiin hoggaa jaarsarraa garte jaarsuma isii tuffattu, qishnaa isiitti godhu, aboo deemnu irraati ish awwayin tana sisee awwatun maaluma taate, qishnaa, tuffii, istihtaar waan jaan takka si galtee, hoggaanii fi jaarsa akkanaa ta'uu garte, ah jetti, qalbii cabsiti miskiintittiin. As deebitee wayin kana seeyani hoggaa garte, hoggaa isiin as deemtee nyaataas fiddee waan afuun irraa isii deemin, si galtee, oo deema isiin irraa, hoggaa bareeffattee asii dura deddeemte miskiintitti nuccuu waa fiddi dibdee dhufte, awoo jala awoo tuni maaluma wayin tana see, si galtee, istihtaar, istighfaa bi huquuqiha, haqa isii tuffachuu eegala jechuu, haqa isii xiqqeessuu, deema maal narraa qabdaami, haqa maal narraa qabdaami kan jedhu takka eegala. Tankaddu ciishahaa, jiruun isiini hadhoo itti maan tana isii amma jiruun itti gurraachamti, ammaan tana goda seentu wallaalti jechuu. Wayi kamiin tahaa, bultii seenee eeysaan na fuudhaa, si galtee, rakkoon isii mul'ate, tatanaggasat, jiruun isii maan tana itti bushooytee itti hadhooyti jechuu. Hayaatuhaa. Hattaa rubbama annaa laa tastatii'u an taquuma bi'ibaadatihaa alaa wajhihaa. Hamma ibaaduma haqa silaa inni irraa qabuu fi haquma Rabbii isiitiinuu dhaabbachuu hanga hin dandeenyetti geessi. Salaanni itti hin tolu hoggaa achi deebite. Jiruun itti dukkanooytee manni sii kuni namuma qabrii keessa jirutti ta'a. Nama qartee qabrii keessa jiru. Ka qabrii keessa jiru irra wayyaadha. Itti dukkanoyti jechuudha. Jiruun akkanatti itti dukkanoyti. Jaartiin hoggaa jaarsa irraa afaan wallaalti. Kabajaa irraa dhabdi. Xiqqeenya malee jechuun. Xayyib lima yantaabuhaa min alwaswaasaa isii seena. Waswaasa akkamittiin jalaa baha, maaliin godha, maal akkamittiin ta'a, gaafaan itti seenu san maaltu na mudate, waan akkanaa seena jechuudha. Sii galtee wal khaxaraatiin gaa hayaatii jiru wammimaa tashuuru bihi min adhil xiqqeenya mana kana keessatti isiin agartu. Akka jaarsi isii xiqqeessu, isii miidhu, arrabaan arrabsu, harkaan itti fiiga. Wali tanaaf duwa walidhaalika qaala ulamaa'iin akka jedhan in idaa'ata huquuqi zawja hayqa jaartii ergeruun yookaan miidhuun kun a'zamu min idaa'ati huquuqi azwaaj haqa guutuu jaarsa bultii guututti dhabamsiisa jedhan. Kuni maaliif jennaan fazulmu nisaa dubartitti roorrisuun fi huquuqiin haqa isaanii eeguu dhabdee itti roorrisuun haqa guddaa isiin qabdu san itti roorrisuu jaamaa jan yoo akkasii eeguu baate. Wal maraatu idaa zulimat dubartiin hoggaadha roorrifamte daaqat alayha al-ardu bimaa rahubat dachuma bal'oo tanaatu itti dhiphata jan. Dubartiin hoggaa haqasii dhabde mana keessatti mirgasii hoggaa dhabde haqa hoggaa dhabde jaalala hoggaa dhabde waan kabajaa hoggaa dhabde dachiin bal'oon tun itti rakkatteeti roorrifamuun isiitti mul'atti jan. Falaa mafarra lahaa ila Allaahi wa shakwaa yeroo san karaan itti dheeysitu hin jiru. Falaa mafarra lahaa ila Allah wa shakwaa ila Allah khalaas karaan dheeysitu hin jirtu. Hoggaa san gara Rabbiichi dheeysiteeti karaan itti dheeysitu karaa Rabbiiti, Rabbii isii boochee si himatti jechuun. Hiraar isiitii fi yaaddoo isii Rabbitti himatti yeroo kana wakafaa billaahi waliyyiin namni Rabbirra namatti aanu ka nama gargaaru ka roorroo namarraa deebisu way jiraare hin jiru jechuudha. Tanaaf Rabbii isiitti iyyati. Ilma dhiiraa eeggadhu if eeggadhu. Wakafaa billaahi nasiiran nama roorrifamee ka tumsu Rabbi malee hin jiru, Rabbiin gehaadha jechuudha nama roorrifamee tumsuudha. Wawaylun liman kaana Allahu khasmu yawma alqiyaama namni gartee Rabbiin guyyaa qiyaamaa isaa muggudu hongawee khasaare jechuudha. Si galtee walidhaalika anzala Allahu fi kitaabi aayata hedduu Rabbiin Qur'aana keessatti buutee wa akhbara annahu sami'a shakwa almar'a min fawqi sab'i samaawaati. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. ها قافتكو جارتي وجين تري جارتي إساترا ها jaartii isaa osoo wajji jiraachaa jiru guyyaa keessaati akka duyda garaa akka haadha xiyyaati jeen guyyaa keessaa jechuudha. Yeroo kana mala dhabdee isii gartee shakwaa isii gartee rasuulatti himachaa jirtu Rabbiin samii torban gubbaa dhagee shakwaa isii Rabbiin dhagee jechuudha. طيب إلى الله أشكو ثعلبا جت جارتين ثعلبا دا ربتين سيما ديا ثعلبا جتين umrii tiyya fixxeeti eegaan si hojii dargaggummaa kiyya ni shabaabummaa kiyya fixe arraan tana akka haadha tiyyaa jetteen irraa kakattaa jettee Rabbii isiitti himattee duwar fasami'a Allahu Rabbiin lallabbii isii iyyannaa isii galfattee iyyannaa isii san Rabbiin dhageef jechuu samii torban olitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii galtee abbaa kiyya Rabbiin nama rakkate kagartee roorrifame khatumsuuf isa dubartiin sun duuba akkasin Rabbiin dhageef suuraa qad sami'a yoo beeyte durarraa qad sami'a Allahu qawla allatii tujaadiluka fi zawjihaa wa tashtaki ila Allah aayata jawsan dubbisii ilaali. Si galtee Rabbiin nan himattun jiin miskiina hoggaa cafaqaa oolte yeroo ati akkasi boochiftee halkan cafayitee quuftee atichi garagaltee hirriba mi'aawa raftu san isiin akkasi boochan Rabbii isii ol himatti. Namatti himattu hin qabdu kara dhayitu hin qabdu yeroo gartee ati akka hunda gootu Rabbi si himatti ilma aboo Rabbii kee sodaadhu jechuu namni haqa namaa haqa gartee haqa firraa haqa jaartiitiis eegi Rabbii kee sodaadhu du'aa'iin nama miidhamee gartee nama roorrifamee girdoon hin jirtu Rabbii fi isa jidduu jechuu nama san jidduu. وقف النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع. Hajjii gartee dhaammannaa tamaayyii keessatti dhaabbatee, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nama 100,000 ol dura dhaabbatee, sahaboota isaa dura dhaabbatee, wa'ada rijaal al-umma, dhiira hunda gorsee gorsa dabarseef. Fakkaana mimmaa qaala, akkije waan dubbateerra Rasuulli sallallahu alaihi wasallam: ilma dhiiraa na dhaggeeffadhu, ittaqullaha fin nisaa, Rabbii keessan sodaadhaa jee dubartii keessatti. Alaa fa'lamuu ibaadallah, beekaa, min a'zami huquuqi ilmara alaa zawjihaa, haqa gartee jaartiin jaarsarraa qabdu haqa guddaatirraa isiin maali jechuudha dubbate Rasuuli sallallahu alaihi wasallam jechuun. Zawji al-amru bi ta'atillah, ibaadaa Rabbii itti isii ajajuudha, haqa Rabbii itti isii ajajuudha. Wa hada haqqun huwa a'zamu huquuqin, hayni guddaan jaarsarraa qabdu guddaan kana jechuu, ibaadaa irratti isii kaasu, khayri irratti isii ajaju jechuu. هذا الحق الذي من أجله قام بيت الزوجية، mana jaarsaa jaartii jaamee wanni jaarameef haqa kanarraa jechuudha. ومن أجل تستمر الحياة الأسرية، hayni kun yoo jiraate jiruun jaarsaa jaartii fiinxa bahaa deemti. فالواجب على الزوج، jaarsa irratti wanni waajiba، أن يأمر زوجته بما أمر الله، jaartii isaa ajajuudha waan Rabbiin itti ajajetti, waan Rabbiin، وأن ينهاها، wa irraa dhoorkuudha، عما حرم الله، waan Rabbiin haraam godhe irraa dhoorkuudha. Khayritti isii ajajuudha, hamtuurraa isii dhoorkuudha jechuu. Si galtee? وأن يأخذ، isii tana gartee qabee hajizii isii، عن عقوبة الله، aw qixaaxa Rabbii irraa isii tiisuudha, akka gartee ibiddan seenne eeguudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf Rabbiin akka jee: وأمر أهلك بالصلاة، warra kee ibaadatti ajajii jee، واصطبر عليها، irratti dawaame, obsaan irratti dawaame, guyyaa tokkotti himtee osoo hin taane guyyuutti dawaame jechuudha. رزقا لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. Nyaachisi siin hin jennu, nuutu siihoo nyaachisa, isiis isin hundanuu nyaachisa. Booddeen faarfamuu taate, booddee gaariin nama Rabbi sodaatee fi jan. Tanaaf Rabbiin akki jee: يا أيها الذين آمنوا، warra iimaanaan faayamtan, shari'aa Rabbii ka dalaydan, ka shari'aa Rabbii jala deemtan, ka gartee Rabbii warra kana warra amaneen akki jee: قوا أنفسكم وأهليكم نارا، lubbuu teessan ibiddarraa baasaa. أنقذوا أنفسكم jechuu bar, ifii dura qaceeli jechuu, lubbuu tee ibiddarraa biti jechuu, if bilisoomsi jechuu. Warra keetti aanse Rabbiin أهليكم jee, jaartii tee, ilmaan kee ibiddarraa tiisaadha je. Ibiddi tuni namaa fi dhakaadhaan qabatti, malaayikaa jajjabduu irra moosifama, ta namaaf hin rifanne, ta rahmata namaan goone, ta gartee لا يعصون الله, qaalii Rabbiin dinne, waan Rabbiin itti ajaje warra dalagu, warra santu irra moosifama. Duwa jaarsa irratti wanni jiru mana isaa keessatti hamtuu irraa dhoorkuudha. Jaartii isaa hafeetee wajji isiin bashannanuutti dhiisuun, mana isaa keessa muuziqaa, mana muuziqaa godhuun, mana shiishaa godhuun, mana musalsalaa godhuun, jaarsitti gaafatama waan kana hunda jechuu. Jaartii yoon salaannetti gaafatama, ajaju qaba, ibaadatti ajajuu qaba, khayritti ajajuu qaba. Manni isaa mana diin ta'uu qaba. Abbaan manaa isa waan ta'eef itti gaafatamaadha. Jaartii fi ilmaan isaa diin barsiisuu, diinitti ajajuudha qabaa jechuudha. Gorsuu qaba, irraa ibidda sodaachisuudha qaba, irraa if eegi jechuu qaba. وإلا أخذ بالقوة، jabeenyaan qabameeti، وأطرا على الحق أطرا، fuudhee dirqamaan haqarratti deemsisuu danda'a jechuudha. Maaliif yoo akkas hin taane manni isaanii mana shayxaanaa ta'a, mana khayriin keessatti hin jirre. Yoo manuma diishuma gartee musalsallummaan irraa deemu taate, manuma sirbummaan irraa deemu yoo taate, manuma gartee ibaadaan keessa hin jirre yoo taate, qaceelloo warra mana kanaa hin jirtu jechuudha. Duwwa haqa jaartiin jaarsarraa qabdurraa حق النفقة، nafaqaararraa qabdi jaarsarratti. Haqa وهذا الحق دل عليه دليل الكتاب والسنة، قرآن ربي في سنة نبي محمد ترك جيرتي جتشي علماء hundarrattu akka dubartiin dirqama nafaqaa jaarsarraa qabdu jechuudha. لينفق ذو سعة من سعته، ajaja Rabbiin kanne jechuudha. Ajaja Rabbiin kanne nafaqaa baasuun, namni qabu gartee waan qaburraa nafaqaa akka baasu, jaartii isaatiif akka kannu jechuudha. Waan qaburraa jechuudha. Hanquma Rabbiin itti bal'isarraa hamma dandeettii isaa jechuudha. Jaartii isaati irratti maaliif ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Ka qabeenyaas hin qabne wama Rabbi isaa kanne hamma dandeettii isaatirraa، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Hamma danda'u nafaqaa baasuun isarratti jira jechuudha. Amriin lammaffaadha ammoo, yoo gartee nama tujjaara ta'e, ka qabeenya qabu ta'e, nafaqaa tujjaaraa kannata. Nama qabeenya qabu yoo ta'e, qabeenya gartee akka tujjaaraatti baasee uffataas waa hunda godhaaf. Qabeenya waan qabuuf yoo kan qabaanne ta'es hanquma dandeettii isaatti jechuudha. وفي حديث معاوية رضي الله عنه وارضاه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم حق امرأتي علي، haqa jaartiin irraa qabdu maali jee gurbaan tokko Rasuula gaafate. قال تطعمها بما تطعم، waan nyaatturraa nyaachisi jeen. وتكسوها بما تكسو، waan uffatturraa uwwisi jeen. Si galtee? Waan lubbuu teetiin feetu isiinis fedhi jechuudha bar. Si galtee? وأجمع العلماء duwa على أن الزوج يجب عليه أن ينفق على زوجته بالمعروف، haala beekamuun, osoo israafan goonetti, osoo daangaan dabarratti, ka Rabbiin jaalatutti nafaqaas baasuu qaba, uffataas tahee waa hundattu jechuudha. وقد أشار النبي صلى الله عليه وسلم إلى ذلك بقوله استوصوا بالنساء خيرا فإنما هن عندكم عوان. Dubartiidhaaf khayrii dhaamaa jeeti, dubartiin tun isin biratti booji'uudha jee. Waan booji'anii fidan takka nafaqaan sirra dirqama, uffanni sii sirra dirqama, manni sii sirra dirqama jechuudha. Akkas godhe jechuudha. Maaliif? قال ولذلك أمر الرجل، وأن قربان جماعة، يقوم بالإنفاق على المرأة من أجل هذا. Dirqama kanaaf jaartii irratti nafaqaa baasutti dhiirti ajajamtee jirti jechuudha. Maaliif? Waan isarra jiru tanaaf Rabbiin ajaja godhee dabarsee jechuu. Maaliif? الرجال قوامون على النساء. Manaanis ka deemu isa, ka manaas bulchuu isa, abbaan manaa isa, ajajaan isa jechuudha. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا. Maaliif? Wanni sadarkaan isaa jaartiirra sadarkaan isaa dabarteef nafaqaa baasa, mana isaa kana ajajaan isa. Illaa dooniin hoggaa oofan, doonii haa ta'u, makiinaa haa ta'u, shifeera barbaaddi. Shifeerri yoo fuudhee hin deemne, namu anaa of anaa of hojii, makiinaan garagalti, dooniinis garagalti jechuudha. Tanaaf ربان السفينة tinni safiinaa doonii saniin ka deemu isa jechuudha. Maaliif? Isaa deemaanii qabee deemuudhaaf waa hundaa'uu danda'e jechuudha, akka dooniin garan galle, akka gartee makiinaan garan galle sirritti jechuudha. Obboleessa muslimaa, yeroon nafaqaan sirraa kuftu, nafaqaan jaartii sirraa kuftu, hoggaa nikaa gartee faasidaa ta'e, kan nikaa gartee faasidaa ni jira, nikaan faasidaa kan nikaa shigaar jechuu. Akka gartee nikaa hedduu jira. Nikaa faasidaa kajaani beekta? Nikaa maariin jidduun jirre tokko, ka gartee obboleettii tiyya anis siifin kanaatis teenaa kan ni jan, maariin qabdu isinis. ونكاح المتعة kajan, nikaa gartee qananiidhaa kajan hin jiru on shari'aa keessatti. طيب, hoggaa sadaffaa dubartiin naashidaa taate, qaalii jaarsaa hoggaa godhu didde, nafaqaan qabdu yeroo kana jechuudha. أن تكون الزوجة، sadaffaan أن تكون الزوجة غير مدخول بها، dubartiin ammaas hoggaa nikaa godhachuu malee ittiin seenin، ما لم يمكن أهلها من ذلك، warri gartee ما لم يمكنه أهلها من ذلك، warri gartee akka gartee inni aruuza hojii seenu yoo dhoorkan, hoggaa nafaqaan qabdu jechuudha. Si galtee? Maaliif? Afraffaan hoggaa jaartiin jaarsa hojii rafuu didde firaasha irratti, yaani koottu na hojii rafi jeeni, qaalii isaa diddee hojii rafuu hoggaa didde, qaalii naashida taati, yeroo kana nafaqaa qabdu jechuudha. طيب, gabrootan Rabbii, ربما بعض الأزواج شحيحا، gariin dhiirowwanii bakiilaa jira, sifaa fokkottuu warra qabu, bifa fokkottuu warra nafaqaa kannuun feene. Sifaa sanirraa yeroo gartee jaarsi ka nafaqaan baafne taate, ka gartee bakiila taate, فيجوز للمرأة أن تأخذ من ماله ما يكفيها، waan isii gahu qabeenya isaatirraa fudhachuu ni dandeessi jechuu. Yeroo san haala beekamaadhaan fudhattee nafaqaa isiitiin waan ifii nyaattuu fi waan ijoolleen sii nyaattu jechuu. وهذا وفتوى غرتي محمد صلى الله عليه وسلم غودي حين اشتكت إليه هند بنت عتبة. جارس سيتي متى أبو غرتي أبو سفيان كوني شحيحا بخيلا، waan baasu, qabeenya isaatirraa fudhachuun hin dandeenya, nafaqaa kami waa fudhachuu dandeenya jennaan, نعم jeen, maaruufatti fudhachuu ni dandeessi jechuudha. Osoo daangaan dabarretti, osoo israafan goonetti, waan gartee nyaattu, waan dhugdu, waan isii fi ijoolleen isii itti haajamtu. Duuba ألا وإن من حقوق المرأة على زوجها، akka jaartiin jaarsarraa qabdurraa، ألا يضربها ضربا مبرحا، dhahiinsa lafee isii cabsu, dhahiinsa gartee daangaa dabru hin dhahin jechuu. ولا يقبح، isiin fokkisin. ولا يستخدم أساليبا تجريح في المعاملة، waan gartee amala jechaan haa ta'u, isii wajjin hoggaa jiraatu dhahiinsaan haa ta'u, waa hundaan haa ta'u, waan isii madeeysaa firraa eeguu qaba jechuu. Jecha nama madeeysu kanaanis firraa eeguu qaba. والكلمة القاسية، jecha goggogaa jechuu irraa ifeegi. Alfaada gartee maanaan qabne. Saarima gartee waan akkanaa irraa ifeeyu qaba. Jechi si afaanii bahu jecha bareedaa haa ta'u. Illaa rajulun sayyi'ul khuluqi naaqisul aqli, yoo nama amala fokkotaa qabu taate garuu, kaa gartee aqliin isaa irru, ka waan fahamne yoo taate malee akkas hin ta'in. Qaasiru tafkiiri jechu nama waa hin yaanne hin ta'in. Ilma dhiiraa kuni amala fokkotaadha jechuudha. Amala kanarraa if eegi. Amala fokkotaa, aqlii nama hin qabne, maraataa, nama waa hin fahamne, nama waa gadi hin lallaalle, nama waa bakkatti fudhatu hin qabne, nama san hin ta'in jechuun. طيب، ما حق الزوجة أحدنا عليه جيني قافي رسول قافة وعن حكيم بن معاوية قشري عن أبي قال: قلت يا رسول الله، ما حق الزوجة أحدنا عليه؟ Haqa gartee jaartii teenyarraa nuti tokkoon keenya qabu maal jennaan، قال maal nurraa qabdi jennaan، قال أن تطعمها إذا طعمت, hoggaa nyaattu nyaachisuudha، وتكسوها إذا اكتسيت, hoggaa uffattu uwwisuudha. و maal jechuudha؟ ولا تضرب الوجه, fuula dha'uu dhabuudha، ولا تقبح, isii fokkisuu dhabu، ولا تهجر إلا في البيت, isiin ooduu dhabuudha yoo mana keessa hojii jiraattan malee jeen jechuun. Tanaaf dhahiinsi gartee shari'aan hayyamte isii adabuudhaaf dhahiinsa gartee lafeen cabsine ka isiin dhiisinee jechuudha. Maaliif dhahiinsi immoo fuula dha'uun dhoorkaadha? Hamma fedhe wanni fedhe haa ta'u jechuudha. Jaarsa irratti wanni jiru isarratti isii gorsuudhaan isii gartee itti barsiisuudha, yaani gorsee amalatti gartee diin irratti dura gartee gorseeti, gorsa yoo fudhachuu didee isiin oodee firaasha irratti jechuu hojii rafuu didee, kanaanis yoo didde xiqqoo kana shafshaf godhan, dhahiinsa lafa hin cabsine jechuudha. Karabbiin itti ajajeessanii jechuudha. طيب، dubartii tanarraa duwwa dhiirarraa wanni barbaachisu, ilma dhiiraa hiraar isiitii fi yeroo gammachuu isiitii fi yeroo hiraariif yeroo waa hunda isiituu quba qabaachuu qabda. Yeroo gartee isiin dhukkubsattees, yeroo gartee waa hundaa jechuuf maraan dubartiin tuni cinaacha jallaarraa uumamtee diriirsuun isiin jabaatti. Obboleessa kiyya, hin diriirtu. Amalli sii kuma qabdu sanii qaceeltee akka gartee haala bareedaan irraa harkadha jetteen eeggatin. Wahuma akkuma qabdu sanii wajjiraadhu jechuudha. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Duwa rabbiin yoo gartee amala tokko irraa jibbitan, gartee waan takka yoo irraa jibbitan jee, وعاشروهن بالمعروف jeeti, heera shari'aati ka rabbiin jaalatutti amala bareedaa wajji jiraadhaa je. Yoo waan takka irraa jibbitan، أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا, waan ati irraa jibbite san malee waan biraa bakka bu'aa sii kaaya. Ilmoo bareedduu fa sii dhalti, ilmaan diinfaadha, yaani waan takka irraa jibbitu takka irraa hin dhabdu jechuu. Tanaaf akka rasuuli صلى الله عليه وسلم jee: لا يفرق مؤمنا مؤمن مؤمنة, mu'minni mu'mina jibbee hin dhiisuu jan. Maaliif jennaan jibbee hin dhiisu؟ إن كره منها خلقا رضي منها آخر, hamala tokko yoo irraa jaalate irraa jibbe tokko irraa jaalata. Tanaafu waan xixiqqoodhaaf jibbitee hin dhiisin. Amala bareedaa wajji jiraadhu, amala bareedaan wajji jiraadhu jechuudha. Jaartii jibbuurraa, jibbansa amala fokkotaarraa, waan akkanaarraa fagaannu. Ilma dhiiraa egaa oo makribnis geeti yaa warra dhiiraa, rabbi isin haa qajeelchu. Haqa jaartiin isin irraa qabdu eega. Ibaadaa irratti isii kaasaadha, nafaqaas baasaa fi jaalalaas kannaa fi hirriibaas waa hundaa'u mirga isii guutaa jennaati eega. Akka rasuuli صلى الله عليه وسلم خياركم خياركم لأهله jeesan hin irraanfatin. Fiinxee namaa jechuun nama beekamaa jechuun, nama kabajaa qabu jechuun, nama hayyuu namaati jechuun, nama jaartii biratti waan bareedaa amala gaarii wajji jiraatu. Rasuuli صلى الله عليه وسلم akka Aayishaa naati muumintootaa nu himtetti, rabbi isii irraa haa jaalatu, akki jette: rasuulli mana keessatti كان يقوم, warra maatii isaa gargaara, warra gartee haadha mana isaa gargaaraa jette. Akka gartee huccuu hodhuudha, kopheen haa ta'u, mana xaraguun haa ta'u, waan takkaan gartee gargaarsa godhee fi bira dhaabbata. Haadha mana keetii yoo qaamarraa dhiite, yoo nyaata wajji goote, guyyaa tokko atiis goote yoo nyaachifte, yoo manaas atiis xareeyte, yoo uffataas wajji dhiite, wanni sitti irrattu hin jirtu. Kabajaadhatti hirkattaati eegaa. Tanaafuu jaalala warra wal jaalatu, ka wal beeku, ka walii beeku rabbi isin haa godhu. Dhiira badduu ta'in isinuma cafaqu, ka jaalalan beeyne, ka Facebook irraan isin dhaabbatu rabbi isin irraa qabu. هذا والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.